Du'aa'ii godhi mee ustaaza kiyya gis takka. Wal bareechuun gaariidha bar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، اللهم صل على نبينا محمد في الآخرين، اللهم صل على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا واحد يا أحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رب يا الله يا رب، obboleeyyan keenya warra arraan tana gartee dhufee gargaarsa haadha abbaa isaanii iimaan irraa haquudha asirra kan kana harkata booda dhabni hin jirre yaa Rabbi bira guuti. Jaalalatan teeta booda jibbas hin jirre yaa Rabbi bira guuti. Fayyaa booda dhibdeen hin jirre yaa Rabbi bira guuti. Gammachuu booda gadditi hin jirre yaa Rabbi bira guuti. Qaceelloota booda jallinni hin jirre yaa Rabbi bira guuti. Yaa Rabbi, haajaa muraada isaanii xiqqoo guddoo hundaahu yaa Rabbi naa baasi. Rakkoo isaanii dhokattuu fi mul'attuu hundaahu yaa Rabbi naa furi. Warra gartee arraan tana tap tap godhe gartee share godhe as jala taa'ee gartee waan danda'uun gumaache, Rabbiin akkaawuntii teessan ta aakhiraadhaa gartee inshaallah guyyaa akkaawuntiin namarraa xiqqaattu san akkaawuntii aakhiraadhaa Rabbi ol isin haa fuudhu. Miizaana aakhiraadhaa Rabbi ol isin haa fuudhu. Addunyaa irratti illee Rabbi ol isin haa fuudhu. Haadha abbaa keenya ka achii rakkataa jiru, dhukkubsataa jiru sanillee ni danda'a Rabbiin inshaallah gartee nasri isaatiin lafaa fi lafee isaanirratti, wanni isaan achi du'aniif waan biraatiif miti, lafee fi lafee isaanirratti, lafa isaanirratti Rabbi isaanii haa tumsu. Ummata keenyas Rabbi haa nassaru. Warra if qabdan kanallee guyyaa boruu saniif Rabbi if isin haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. Hayyee. Obsaa kiyya. Ayyee, taate amma ammaan wanni isinii godha. Nasraa naaf haa barreessitu, ittiin barreessan bilbila isiniin qaba. Hayyee, itti barreessiiti. Galatoome obsaa kiyya. Takkaa waan uummata irraa takkaa haftee hin beektu. Mucaa dhiyoo tana diyaaspooraa taate, diyaaspooraa gurguddaa kana beeka caalte. Jiraadhu, respect sii kanneen jira ol fuune warra bulkaaba. Gaafa Jabaadha, isinillee waan bareeda jirtan. Kaampaanii Itoophiyaa nu ijaaruu deemtaati. Jabaadhu, waan siin jeef qaba. Inshaallah, rabbi nu haa qubsiisu. Ayyee. Abshir habiibi. Obsuma nagaa si haa godhu. Ameerikaa ati reefu dhayite tanallee wallahi habiibii kiyya. Aboo obsaa waan Obboleessa akkana keenya, bayaan bayaan dubbisi, bayaan. Nasraa fidaayye. Bayyuu. Oroo tana akkaawuntii ergaaf. Oroo tana akkaawuntii ergaaf itti nurraa Bakka gaggeessaa sheeshee bakka nu bakka banaa. sheeshee silaa Nasraan dura dhuftee Nasraan ijoollee tan nurraa geggeessitee. Bayaan Harargee, follow si godheen jira, na deebisi follow ishee sitti naa jiru. Okay. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa Akkam barakatuh. jirtan, nagaadha? Fayya, alhamdulillah. Baga nagaa taatan. Ani Nasraan hayyee. Yaada keessanillee yeroo baay'ee hordofaatumaan jira. Hayyee. Xiqqisho warra gara diyaasporaa jiru kana malee warra biyya arabaa jiru kanallee as ilaaluun isinitti ulfaateessa. Doolaara 200 ishee. Hamza. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo bayyuu. Allahu akbar. Kolkola. Bayaan keenya Diyaaspooraan inshaallah. akka Haa ta'u muraadu kee diyaaspooraan Rabbi akka haa warra godhu. keenyaa Dubaayii qabnu. Bayaani quba qabaadha. Yaa, doolaara 200 qaamii keessan laalee ifis laalee sanboo daraniin dabalaa jechuudha. Kana qofa irratti hin Dhaggeeffadhu. dhaabbatu. Taphee. Mee dhaggeeffadhu bayaan kana. Aboo bayaan ta'e olii mucaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo Rabbi haa muraadu kee haa guutu. Rabbiin si haa Ayee, dubbatu. eenyu fi ergamta? Rabbi Silaa haa warra haa dhaabteetu dafii ergiif. Hunoo Oroo warra tana dafii ammaa tana dubbisi. gattu ergi. Eessa qottee dhufteeti? Obsaa, obsaa aliitiif ergi yoo argite. Ora haayinaan ji tiktookii kiyya keessaan as nagarre. Okay, follow Jara si jara gochuun keenya jira, na tartiibaan dubbadhaa. Haa deebisaa. namni sadii afur wal maddii bakka takkaan dubbatinaa. Tartiibaan dubbadhaa, akkasitti manni akka Aboo osoo nan nama mataa tiktookii isaanii hangaan qabaduun irraan buusinaa shari'aan bi shari'aa Muhammad. Awoo, ooroo sana Please. akkamiin buuftan? Sa'aa meeqa teessiftanii? Eenyu buuse? Jarjarina abannaa taaju. Isiin nu dubbisti dubbiseetiin jiraattee bara. Okay, Yoon Nasraa follow laaftee. deebisee malee arguu hin danda'u. Kan tiktookii nama hedduutu na keessa jira mi'a. Bar kunoo akkana Bakka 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 request isaan gattu yoo kanatti erga akkaawuntii naatu ergaafi. Haas malee. Ishee illee jala kana jira. Haaya, si malee. Si malee teenya. Oroo takka barreessi bee asitti. Mute irraa kaasimee si malee teenya. Deemee warri manaa tiiktookii baaraalii manaatiif dafaa kaa. Saboo Sabrinaan tun akkamitti warra diyaaspooraa hunda caalte? Ijoollee teenya tan isiin gizee tiiktookii jedhan ni beekti, akkaataa tiiktookiin itti fayyadu qab qab. Si malee teenya akkami akkana didde garuu? Si malee. Way ani haawatu. Bayaaniif akkaawuntii ergitee Nasraa. Nasra obsaa Maal Alii jechi? Kajoo obsaa Alii Kajoo kana tuqadhuuti zeelii ergiif duraan sittiin Yaa. erga jee akkuma Obsaa sitti wal ergu beeyna. obsaa Alii Obsaa wal beeyna. Okay. ergiif Zeeli. ergiif hayyee. Obsaa zeeli ammaan si erga hayi naan jee obsaa kati too hin beeytu ati. Awoo awoo Ay aama ammoo tokko naa si qabaame ergiif aama Nasra. komantii irratti. Kunoo erguutti hin gara fadhu miseengeraan fadhu telegiraamaan fadhu tiktookiin kunoo Aamee ergeef. Oromoo. Bayyuu kiyya as jala Hin dagatina. Laala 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 Si ergee lamaan jira bayaan. Mee waan takkaan nu himaa dhageeffadhaa waan takka. Ayyee. Laal hoggaanii fi haasoynu namni tokko qoftiin mana haa gaggeessu. Takkaa Diinaa ol takkaa Hamzaa. Hoggaanii fi Hamzaan akkaawuntii maarree kaan ati eeguu darbe jeenni maraata. Hamza Hamza. Tiktookii kee irraa kaasii jeen kee isaaniin boksii obsaadhaan. Itti ergamuu danda'u diimaan agarsiisa tiktookiin isaa hidhaa. Hayyee obsaa miseenjeraan itti ergina rakkoon qabuuti dhiisii bira kotti ta'a obsaadha. Aamme. Sagaleen tiyya hin jirtu. Alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyaanis ijoollee nama sadii na bira jira. Bakka intarneetaa illee hin jirru nutis beektaa warra kasiirra. Ijoollee nama sadii na bira jira. Ijoollee sadeenuu riyaala 300 300 of qaban. Hayyee keetoo. Nu sadeenuu 300 300. 900 an dhibbatti guutee 1000 guuta. Allahu Nuti nama akbar. ana malee nama lama. Awoo ati kana yaaqi. Awoo nama akkanaa kana feena nuti. Nama akkanaa Hayyee jijjiirama. follow anaa si Nama ergaati. sadii riyaala 900 walii qabne an 100tti guutee 1000 godhee maallaqa Itoophiyaa birrii 40,000 oora 42 hangasuma ta'a. Allahu akbar. Awoo ammee kiyya jiraadhu wallahi. Amma akkaawuntii kan isaan anatti Nasraa ergitu ergiteefi? Amma hayi naan jee tiktookii kiyya amma amma. Dafii dubbisi. Osoo gadi Hayyee bu'e. koo egaa Biiftuu. nagaa hin darbin hanqaan bakka intarneetaatiin achi siqaa. Dafi dafi hayyee. Okay. Biiftuu. Salaam alaikum Biiftuu teenya dafi. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen tiyya hin jirtu. Ni jirti ni jirti dafii dhukkaasi bulloo teenya. Hayyee anillee suuqiin jira qarshii 500 suuqii 500 suuqii. Riyaala suutii 500 moo. Allahu akbar. Akkana kaa biiftuu teenya. Awoo wallaahi bar yaaboo ijoollee tanaan bar dafaa carraa naa kannaa giseen isiniin jee tanaafi bar. Aboo biiftuu teenya bara kadhu Nasraa dafii qunnami Nasraa walii barreessi dafii. Hayyee tiktookii keessaan hayi naan jee. Ayyana Aboo gisee dubbisee ijoolleen dubbisee haadha Nasraa abbaa keessan sitti ayyee kana quuqamtu kana bar maal je'i naan jetta mee Hamzaa kiyya. Mee Ustaaz Abu Sarwardiin maaluma je'i naan jetta. Nasraa daftee dubbisteeni? Maasha Allah obboleessa keenya Ahmadii fi Biiftuu aboo rabbiin insha Allah shabaaba zabanaa bismillaahi rabbi isin haa taasisu rabbi haajaa muraada keessan haa guutu rabbiin galatoomaa isin haa jiru obboleeyyan keenya hamileen teessanillee nama gammachiifti addunyaa akhiratti rabbi isin haa gammachiisu darajaa teessan ol rabbi ol haa fuudhu qubsuma keessan jannata firdoos rabbi haa godhu addunyaa irratti illee rahaa akhiratti illee rahaa gammachuu biyya lachuutu rabbi isin bira haa gootu subhaana rabbika rabbil izzati Izzati. Itti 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 irraa irrifte jara kana yoon heerumin jaarsa gaarii Mee Hamzaa Barumsa kiyya darbe sadii haa ee wallahi milkaawaa mana urgaa'utti ol seenaa jara keenya hundi keessan wallahi. Mee du'aayii isin isin mee wanni takka tanii dhaan isinii jedhu du'aayii akka lagayyuu wal jalaa qabame lagayyuu ni beeytaniin biyya teenya gisee du'aayii godhan kaalaa ganama ganama ni beeytanii mee wal jalaa qabaa gisee du'aayiidha. Hayyee eenyu nuu fiddanii Tole tole. eenyu nuu ol baastaan gaaboo dafaa kaa jara kiyya. Hayaa Abdul Waahid doolaara 300 jee karee ol beesan Abdul Waahid argadhu. Aboo leelloo takka reefu bargaa osuma isii uumaan darbiin buuftanii bar leelloon aartee aartee as jala akka ergachaa jirti. Neetwoorkii isiitti malee namni hin buusne isii. Hayyee niitoorkii isiiti. Nama tokko naa dabalaa bootaan lamaan tani numaa haa teessu nama nurraa tokko haa hanqartuu bayaan deebi'eetiin waa darbaa jechuu jira musaboo bayaan. Aboo bayaan. Bayaan kun boosii Bayaan bar nu laalee nu laalee jala kanatti Oh my God jee kute. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam lilloo teenya shabaqaa si dararee bar niin beeka. Komantii maallaqaa yoo argine dubbisuu hin dandeenyu. Ni dandeessa lakki. Ni dandeenya qaaboo ol baanee. Hamzaa Hassan Hamzaa Hassan 206 doolaara moo maalii gaafadha? Hayyee leelloo. Aboo bayaan marxifatee jira bayaan ani nafu jee jira ammallee. Haa dhufu mee qoyta bayaan tana ragaa goone irraa dubbadhaa wal. Leelloo. Isaati wal baasiin bayaan sadi. Assalaamu Takka alaikum. barreeffachuu jira. Waalaikum salaam leelloo tiyya dafii dubbadhu mee dafi shabaqaa kanatti fayyadami. Sama kana kana maaluma yaa Rabbi. Leelloo. Waalaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dubbadhu mee dubbadhu hin dhageenye. Dhiifama wallaan sabaqaan hedduun na dide. Hayyee dubbadhu mee qeet. Munaa. Munaallee ijoolleen cinqitee wallahi. Leelloo Okay. leelloo tana dhiisu qoyme. Waan Bayaan jawaani. Okay. Qoy qoy. Amma shabakaan kiyya ni dhaga'ama. Eeywa eeywa. Hayyee dhiifama dila rafoo gisee namni barreesse anillee shabakaan nama koru jira garuu jala kana nama laala dhiyoo tanallee guyya lama nan agartan barreessaa buleetumaan isin biraa gale. Marabbaa marabbaa leelloo Hayyee teenya. riyaala 500 maallaqa suudii 20,000 Itoophiyaa na barreessaanillee suudii. Allahu akbar bar tanaaf leelloo tana wayin Si irratti ergeetiin jira leelloo inboxii seeni Dafii tiktookii dhaqqabi. keessa. Tiktookii keessa. Bayaan duruu galche. Hayyee nama jala kana barreessu amma ijoolleen suudii galgala ni rafti waan ta'eef laala barreeffama namaa. Marabbaa leelloo teenya Galatooma. Tola galatoom Abibti wallahi. si ergeetiin jira laali. Hayyee bareedduu. Hayyee galatooma. Hayyee Bar Munaa. tanaaf leelloo tana waa malee ittiin gabne baran. Hayyee bunaa. Munaa miyuutillee kaafachuu beektii jira. Muna miyuutiin kaafanne bayaan dubbifna. Bayaan keenya welcome. Bayyuu. Kunoo ani ani galii isinii godhee jira akkasitti ilaala kun amma jechuudha. Duruumu. Taphee. Ee galii isinii godhee jiran. Allahu akbar abo yaa akhi. Akkana laal dubbiin dhaf Awwa dhaf bar akkana bar waliin dhaqqab. Maqaa isaa eenyu Awwa hojichi? Galatoomi bayyaan. Awwa Mustafaa jazakumullah dabarsee bayyuu kiyya. Dafaa haasaa hayyee. Miti maqaan sirriidha. Maasha Hayyee Allah. haasni bayyuu kiyya. Maasha Allah. Oh, bayaan Maasha keenya Allah. wallahi Welcome Sharmarkee. Rabbi sirraa haa jaalatu Adam habiibi. dhiyaadhu. Sharmarkee nu dubbisa. Sharmaarkee. Haatee. Assalaamu Ammallee alaikum isin warahmatullahi itti deemnaa wabarakatuh. jechuudha. Waalaikum Waalaikum salaam salaam. warahmatullahi Tole wabarakatuh. bayyuu fi. Gaa guyyaa dheengaddaa san waada guddaa nan galee yoo jiraate waan dhimma Oromummaa, waan dhimma gargaarsaa, waan dhimma nama cinaa dhaabbachuu hunda irratti akkaan hirmaachuu qabu guyyaa dheengaddaa waada galuu kiyya ni yaadatama. Yeah. Tanaafuu anis waan hin qaburraa maqaa obboleettii tiyyaa rabbi rahmata haa godhuufi maqaa Nasiyaa Ziyaadiin dooraala Itoophiyaadhaa qarshii 10,000 akkaaniin naqu amma waan isinii gala jechuudha. Birrii Itoophiyaa Allahu 10,000. akbar. Allahu Maasha akbar. Allah. Maasha Allah. Rabbi rahmataa godhuuf obboleettii teenyallee. Rahmataa godhuuf. Welcome Isiifillee du'aa wallahi. godhaa. Galatoomi galatoomi Sharmaarkee sharmaarkee illee teenya du'aa godhaa. wallahi. Jazakallah. Jazakallah. Galatoomi yaa Assalaamu sharmarkee. alaikum Wanti ammaa si ergaa. Eh wallahi. Sharmaarkee keenya galatoomi. Hawaasa Maasha Allah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isinilleen hedduu galatooma. Akkaawuntii amma ergaamu maal naqee isiniif garsiisa. Wallaahi isinilleen hedduu galatoomaa isin jechuun barbaada. Si ergaa. Yeroo hunda dhimma deeggarsaa gargaarsaa hunda irratti isinii wajjin niin hirmaadha. Nama biraallee akkaan kakaasu gammummaan isin hima. Uummata Oromoo bal'aa kabajaa fi jaalalaan qabu akka beekaniin barbaada jechuudha ammallee. Naa ergi nafsa. Galatoomi. Si erge kunoo sharmaarkee amma tiktookii kiyya keessa seenteen argatta. Hayyee Ustaaz Abdusabraddiin Ustaaz Abdusabraddiin takkittii dubbifanneeti itti fufta du'aa'ee akhicha. Takkitti. Sharmaarkee akkasumatti taatis. Assalaamu alaikum yaa jamaa muslimaa hundi keessan obboleeyyan kiyya qaqqaalee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh qaalii teenya. Salaam. Asumaan anilleen wallaahi hojii isin jirtan hawweetiin halkan guutuu isin jala bulee akkanatti isin hordofaa jira. Galatoomaa, ulfaadhaa, jajjabaadhaa. Anilleen 10,000 Itoophiyaa isiniifin dabarsa. Oommaan hin jiraadha. Nasraa teenya na jalatti ergi ankaawitii. Jazaakumullah takkittii teenya. Galatoomi wallahi. Aboo naa barreessi diinaa ol harkaan. Abu Safaratti. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لها وارحمها ونور لها قبرها وسع مدخلها، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Obboleettii teenya nasihaadhaaf yaa Rabbi rahmata godhiifi kan isii qananiisi gartee jannata keessaa illee yaa Rabbi firdoosii gartee qusma isii taasisi, haadhaa fi abbaa isiitillee yaa Rabbi nu sabbarsiisi, ummata Oromoo irraa duute ummata Oromoo illee yaa Rabbi sabrii kennii fi obboleessa keenya Shaarmaarka illee yaa Rabbi haajaa muraada isaa guutii fi kan gartee maqaa obboleettii teenyaatiin kennate nama gartee baankii aakhiraadhaa Rabbiin insha Allah guutuuf Rabbi si haa taasisu. Obboleettii teenya ta hirmaattee fi warra amma hirmaataa jiru hundaafuu Rabbi haajaa muraada isin haa guutu. Tokkummaa kana gartee maasha Allah, wanni kana tokkummaa nama bareechu, nama gartee nama guddisu hin jiru. Tokkummaa booda diigamiis hin jirre nu iddoo Rabbi haa kaahu. Jaalala booda jibbas hin jirre cufa keenya iddoo Rabbi haa kaahu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي قالتهم سنين جو، سبحان ربك رب العزة جزاكم عما الله يصفون. جزاكم الله. Takkittii teenya Nasraa wal qunnamtanii? In agarree maqaa isii isiin hainaan hin jenne, garuu ani follow godhe. Asumarraan. Takkittii dafii barreessi kaa. Ay, siifin jaaqoo, okay. Dafi, dafi, dafi. Takkitti takkitti gursum jaalaali, okay? Hayyee. Shaarmaarkee fi Orommii tiyya, jira. Orommii tiyya, Shaarumaarkee fi bayaan kiyya, galatoomaa, hedduu takka ulfaadhaadha. Asuma jala nuu jiraadha. Bootaa tana hawaasa keenyatti ol baafanna. Hedduu takka galatoomaa Bayaan jira. waan inni jee isin gurra kan nutti hin jirtaniif ammallee ni jira beekaa. Maqubaan qaba. Bayaan jechuun ani Dhagee xiyyaa raafachuu jira, quba qabaadhaa jeeboo. Bayyuu. Mataa dhiiraa. Ni jirra, ni jirra, abshir. Itti jabaadhaa isin. Mangistii. Si dawwalee fidi yaa'anii waan bara bayaan niin beekaa miti waan inni ta'e. Aboo dafi kootti itti dabalee hagana wanjeen nama fidu bara. Ishee ishee waan Shaarmaarkeedhaaf sirreeffamuu ergitee kaa'amte. jechuun jiraan siree fuuti. Ishee ishee mee kottu, waan sirreeffamni yoo jiraatu waan sirreeffamaatiif. Assalamu alaikum jara keenya. Barreeffu tana networkii kiyya cinqeetiin haasa'u ture, haasa'ee du'aa isiisin godhee nama aamina jalaa yoo hin dhabeessa du'aa itti tanaatti likkii dhiiroo yeetiin gabbee dhaggeeffadheera. Na waan inni jechuu fedhu Hayyee hayyee. Nasraan yoo namoota isiin follow siin qabne yoo jiraate, Ustaadaatis si ergee, Diinaawol si ergeetis, Hamzaatis siifin ergaa. Please nam wal gargaara, maaliif yookiin firiis taati isiinis sirrii arku jira malee akka bareeda deemu ture. Galatooma. Namoota haga kana maqaa dhawaa fi namoota kana ala waa takka irraa fuudhnaa jaan waan akkaawuntii ammaas illee isin ergamu. Hayyee hayyee hayyee. Galatooma toofaa akka bareeda jira. Hayyee hayyee, jiraadhu ishee. Ani follow As jala taa'i. Mana bareechaa gaa isin. Mana tap tapii ilaal. TikTokii viralii mana akka nuu bahu ishee ishee turaa, namni as jala jirtan hundi keessan. Fatiidha. Mana bareechaa hundi keessan. Baarreen ooni jirtanii. Hamzaa fi TikTokii. Hamzaa fi Wardaanii giftii manaa guutuu qabatanii meeqa isan tattaanii daal gubbaarra. Ani nama Nama naaf mana hin beeku bara. Share godha. Mana kana Erga. Anillee Diinaa Takka waan olirra ishee uumaan isheen jiru jee lakkaarra irratti uumaan namni jira mana kana akkaawuntii namaa bareechaa ergu. isin hin jenne. Obsaa welkaa. Anillee ani rakkoon qabu, ani Namni ani keessaan na haadha bilbileeti gargaarsaati anuu giiftii rakkoon qabu. nama beekanii malee Dhaggeeffadhaa, mee obsaa, mee erganii naan obsaa. jaan. Obsaa dhaggeeffannaa qofa. Nama beekanii malee erganii akkaawuntii hogguu hedduu gaafachuu turre, nama jee ani na bilbilee na gaafatee jira. Akkaawuntii namni namaa ergu nama lama sadiillee yoo ta'e bareeda, akkuma ishee isheen jeessanitti. Yaa obsa kee galatoom yaa. Yaa, ani wali ani Hamzaa Haji sirratti erge risiita. Laali obsa. Obsaa nama na gaafate hundee ergutti hin jiraan laal. Nama ol Yaa ba'ee nama asirra garii wanni walitti nama dafanii qabdanii. darbanii jira sanii fi nama Oloo dafanii laala darbinaa obsaa jechuu jira. Obsaa Ali, Obsaa Ali duruu raayitii itti godhee dhufe laal $200 isaa. Thank you, Obsaa. Inshallah ni gargaarra, fuula durallee ni gargaarra inshallah. Guyyaa biraa iftaanis itti deebitanii baallama qabdanii achirratti illee ni hirmaanna yoo Rabbi jedhe. Galatoomne obsaa. Jirra kunoo Hamzaa akkaawuntii kiyya olloo qadhu naan buusi. Wanni meeshiin gootan namoota haga qabu. Jirra hi naan jai Malee akka irraa niin fuune. jira, hi naan jai. Siifin Hayyee erga. hayyee hayyee. Zelliin si ergaa. Mee haga dandeenyu. Hamza, Hamzaan tokko Hamzaa Hassaniimi. Ee, dubbisa. Hamza. Hamzaan rafu jira. Oromaan ta'ettu ni jirtaa? Isiillee ni callifte boo. Isiillee ni callifte boo. Mee haa'umsa manaatiif isin kottaadha. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jaalataa?